beekumsaa fi jaalalaan. Beekumsaa fi jaalalaan biyya keenya gara fuulduraatti ni deemsifna kan jedhu irratti kan qophaa'e. Konferansii afuuraa guddaan adoolessa 21/2011 yookaan juulaayi 28/2019 qopheessine yommuu isin affeerru gammachuu guddaatu nutti dhageessisaa jira. Liidistaar Intarnaashinaal Ministirii kanumaa eessatti? Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee galma Barkumeetti. Tajaajiltoonni nama Waaqayyoo luba Dr. Gammachiis Dastaa fi keessummoota biyyoota garaagaraa irraa dhufan waliin tajaajilanii ni kennama. Jaallatus jimbus ganama saatii 12 aduun inuma baati. Nama barbaacha biyya barbaacha hin adeemtu barri si fuuldura jiru bara atumti mataan keetti raajii dubbattu ta'a. Raajii barbaachuudhaaf hin joorinaa, hin rakkatinaa. Raajiin takka dubbatameera. Takkaa dhufeera. Iyyesuus Kiristoos raajeera. Akkasuma nama Waaqayyoo Paastor Niftaalem Argaawu kadhannaan ni tajaajilu. Nagaaniif araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u hordoftootaa fi du'attoota televizyiinii mo'aa gaafa 21 galma Barkumeetti sagantaa guddaan konferensiin afuuraa qophaa'ee jira. Achirratti konferensii kana wajjin kan walqabate barattoonni liidistaariidha kan eebbifaman yommuu ta'u waggaa 10 baranaadhaa luba Dr. Gammachiis Dastaa wajjiniin iddoo sanarra dhaabbannee walii wajjin gaafa ta'aa jirree liidistaar hin jiru waliin haasa'aa turre. Har'ammoo dhufee sadarkaa dippiloomaa digirii maastarsiitti yeroo eebbisu gammachuu guddaan natti dhagahama. Kana duukaa immoo konferensii guddaa qophaa'ee jira. Isarratti sagalee Waaqayyoo hin lallabama, hin kadhatama, hin faarfatama. Namoota waltajjicha irratti argaman keessaa anis tokko waanta ta'eef dhuftanii akka hirmaattanii walii wajjin qophee Waaqayyoo nuu qopheesse kana cidha afuuraa kana yookaas dhangaa afuuraa kana wajjin akka hirmaannu dhandhamannu jaalala gooftaatiin isin affeera. Shaaloom nagaannaa jiraadha. Faarfattoonni gartuu fi leexaan faarfatan hedduun sagantaa kanarratti ni tajaajilu. Faarfattoota afaan Oromoon tajaajilan faarfattuu Bilisee Karrasaa fi Guutuu Shifarraa waliin yeroon waaqeffannaa addaa ni jira. Beekumsaa fi jaalalaan adoolessa 21/2011 yookaas juulaayi 28/2019 galma Barkumeetti saajaaf walakkaatti wal arginu. Hundumti keessan affeeramtaniittu. Beekumsaa fi jaalalaan bara haaraatti haa deemnu. Liidistaar Intarnaashinaal Ministirii. Baay'ee kan jaallatamtaniif kan kabajamtan daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyiinii keenya gaafa juulaayi 28 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti yookiin immoo hamlee 21 akka lakkoofsa biyya kanaatti galma Barkumeetti hundumti keenya argamnee akka walii wajjiniin waaqeffannu, akka walii wajjiniin dubbii Waaqayyoo dhaggeeffannu, ergaa Waaqayyoo bara haaraadhaaf qabu walii wajjiniin akka simannuun waamicha isiniif godha. Tajaajilli keenya Liidistaar Intarnaashinaal Ministirii, Liidistaar Theolojikaal Kolleejii fi akkasumas immoo televizyiinii mo'aa faarfattoota adda addaa afaan adda addaatiin naannoo adda addaa irraa dhufaniin walii wajjiniin hin waaqeffanna. Isa duwwaa miti dubbii Waaqayyoo isa qulqulluun dhaggeeffanna. Waaqayyo bara dhufuuf maal jedha isa jedhu achitti argamne afuura tokkorraa, eebba tokkorraa, dibata tokkorraa walii wajjiniin hirmaanna. Kana booddee beekumarratti, ogummaarratti hundoofne. Jaalalaan boqonnaa isa haaraatti walii wajjiniin akka ceenuuf waamichan isinii gochuu barbaada. Waaqayyo isinii haa eebbisu. Gaafa juulaayi 28 sanbata guddaadha yookiin immoo adoolessa 21 akka lakkoofsa biyya kanaatti sa'aa 6 walakkaa yookiin immoo sa'aatii laaqanaa booddee sa'aatii 12 walakkaadhaa kaafnee walii wajjiniin waaqeffachuu jalqabna. Galma Barkumeetti waaqeffannaa guddaa, ayyaana guddaa, dhangaa guddaa Waaqayyo nuuf qopheesse. Dhuftanii akka walii wajjiniin hirmaannu fan waamicha isiniif godha. Gooftaa Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Wal argeen galma Barkumeetti adoolessa 21 sa'aatii 6 walakkaa sa'aatii laaqanaa irraa kaasee sanbata guddaa yeroo itti Waaqayyoon sabni keenya wal ga'ee galateeffatu, ergaa Waaqayyoo waaqarraa dhaggeeffatu, tokkummaadhaan sabootaaf sablammoota hundumaa wajjiniin walii wajjiniin boqonnaa haaraatti kan itti walii wajjiniin ceenu Liidistaar Intarnaashinaal Ministiriin qopheessee isin eegaa jira. Achirratti akka wal arginuuf waamichan isiniif godha. Gooftaa Yesuus isin haa eebbisu. Nagaan Waaqayyoo isinii wajjiniin haa ta'u.